Assalaamu aleykum obboleeyyan kiyya qaqqaalii qissaa takkan isinii hima. Gaaf takka biyya Yaman keessatti abbaan qabeenyaa tokko hoteela ittiin qaalii Yaman keessatti arkamu dhaqe. Nyaata ajajatee akkuma inni gad taa'ee harka kaayetti ijoollee yataamaa lamaan takka maskoota mastawaata keessaan ol eeydu arke. Yeroo kana harkaan yaame. Ijoolleen tun qaanfii guddoodhaan qaqqaanfachaa seenan. Gad taa'aa je'ee gad teessise. Nyaatuma akka ifii xalabate san isaaniifis ajajee gad teessisee nyaachisaa, ifiifis nyaachaa, ijoollee tanas akka abbaan dhugaa san ilmaan ifiitii wajji gad taa'ee nyaachisaa, khoflaa, taphachaa wajji nyaatu sanitti innilleen akkasumatti wajji khoflaa, tattaphachaa, gammachiisee, ijoollee yataamaa tana nyaachisee, obaasee. Ka'ee qaceelche. Qaceelchee ijoollee tana hularraan gahee ol deebi'ee bakka hisaabaa dhufe. Yeroo bakka hisaabaa dhufu kana abbaan hoteelaa hordofaa ture waan inni dalagu san. Yeroo sani je'een obboleessa kiyya qaali nutilleen barumsa guddaa sirraa baranne. Ati arra maallaqaa miti namummaadha kafalte malee garuu galatoomi je'ee ol ka'ee mataa dhungate. Bakka kanatti ani Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam dhuguma je'e dhufan je'e ahlul Yaman warri rahmataa fi jaalalaan qalbiin isaanii guutamte dubbiin tun dhuguma. Obboleeyyan kiyya qaalii nutilleen asirraa akka waan hedduu baranne.